Kubbaaniyyaan tamboo Biriitish Mugaabeef matta'aa kennee akka ture ifa ba'e Kooriyaan kaabaa misaa'ila fageenya dheeraa haaraa irratti yaalte. Thank you.
Sagantaan BBC Panaroomaa qorannoo gaggeessa ragaa argateen kubbaaniyyaan tamboo oomishu British American Tobacco jedhamu pirezidaantii duraanii Zimbaabwee Roobert Mugaabeef matta'aa kennee akka ture ibseera. Kubbaaniyyaan kun bara 2013 keessa paartii Mugaabee Zaanuu PF jedhamuuf matta'aa doolaara Ameerikaa 300,000 fi 500,000 kennuuf waliin dubbachaa akka ture hima dookumentiin kun. Akka ragaa kanaatti kubbaaniyyaan kun Afrikaa kibbaa keessatti matta'aa kennuun kaan basaasuun morkattoota callisiisaa tureera. Kubbaaniyyichi waan raawwate hundaayyuu akkaataa sadarkaa isaa eeggatee fi karaa seera qabeessaan raawwachuu hima. Pirezidaantii Mugaabee waggoota 37 Zimbaabwee bulchan keessatti filannoo komiin itti baay'atuu fi hokkaraan guutame gaggeessaa turaniiru. Qondaalli siyaasaa galmeesse kun bara 2017 aangoo irraa fonqolchamanii bara 2019 du'aan boqatan. Paartiin isaanii Zaanuun yeroo ammaa bulchiinsa haaraadhaan hoogganamaa jira. Panaroomaan biiroo gaazexeessummaa qorannoo biiroo of investigeetiif joornaalizimii fi yuunivarsiitii baas waliin qorannoo gaggeesseen dookumentiiwwan 1,000 lakkaa'amaan baasuu ibseera. Dookumentiiwwan kanneen gareen namoota 200 ol of keessaa qabu icciitiidhaan biyyoota Afrikaa kibbaa keessatti hojii basaasaa fi tikaa hojjetudha. Kubbaaniyyichi hojii isaa gara caalu kubbaaniyyaa Afrikaa kibbaa dhuunfaadhaan dhimma nageenyaa irratti hojjetu Forensic Security Services kan jedhamutti kanneen hojjechiisa. Forensic Security Services silaa hojiin isaa daldala seeraan alaa tamboo to'achuudha. Hojjettoonni isaa garuu akka himanitti kubbaaniyyichi seera cabsuun kubbaaniyyaa tamboo Biriitishiif hojjetaa ture. Kanaanis morkattoota isaa hacuuca jedhaniiru. Dookumentiiwwan sakatta'amanii baafaman keessaa tokko akka mul'isutti kubbaaniyyaan oomisha tamboo Biriitish warshaaleen tamboo Zimbaabwee 3 akka cufamaniif FSS ajajaniiru. Koontiraaktaroonni kubbaaniyyaa kana waliin hojjetan qondaaltota mootummaa dhoksaan dubbisuun warshaalee biroo cufsiisu. Kubbaaniyyaan oomisha tamboo British American Tobacco jedhamu addunyaa irratti oomisha tamboon akkaan beekamaadha. Kubbaaniyyaawwan gurguddoo UK'n qabdu 10 keessaa isa tokkodha. Gosoota tamboo bebbeekamoo kanneen akka Lucy Strike, Camelli fi Palmali jedhaman oomisha. Kubbaaniyyaan kun bara darbe keessa qofa tamboo biiliyoona 650 gurgureera. Kubbaaniyyaan kun Zimbaabwee keessatti namoota mallaqaan bitee warshaalee biroo hacuucuu akkatee Roobert Mugaabee matta'aa nyaachisuu garuu hin haalle. Akka seera UK'tti kubbaaniyyaan kamuu eessayyu yoo jiraate matta'aa kennuun ni gaafachiisa. FSS bara 2016 jidduu kubbaaniyyaa British kanaaf hojjechaa tureera. Ragaan akka mul'isutti poolisootaa fi hojjettoota gumrukaaf matta'aa kennaa turaniiru. Kubbaaniyyichi immoo carraa kanatti fayyadamuun icciitii kubbaaniyyaa kaanii fi kan namoota dhuunfaa argataa tureera. Haala kanaan warshaalee biroo hacuuceera. FSS bilbila morkattoota kubbaaniyyaa British cabsanii seenuu konkolaattota isaanii irratti meeshaalee odeeffannoo basaasan hiduu fi hojjettoota matta'aa nyaachisuun odeeffannoo irraa guuraa tureera. Abukaattoowwan kubbaaniyyaa kanaa himanni kun haaraa akka hin taanee fi yakkamtoota irratti odeeffannoo walitti qabachuuf maddeeniif kaffaluun seeraan alaa miti jechuun ofirraa ittisaniiru.
Kubbaanijichi morkattoota isaa kanneen seera qabeessa ta'an hacuucuun dadhabsii seera jechuun himata irratti baname kan hin fudhanne ta'us himaneeru. Kubbaaniyyaan kun wayita himatu kun kan jalqabaa miti. Bara 2015 paanaa roomaan akka gabaasa baasetti kubbaaniyyichi biyya lixa Afrikaa keessatti hojjettoota mootummaa matta'a nyaachisuun seerri farratan bo'aarsu akka laatta kalaaffatuuf gochaa tureera. Kooriyaan kaabaa misaa'ila fageenya dheeraa qabu haaraa yaalte. Kooriyaan kaabaa misaa'ila fageenya dheeraa furguggamuuf fi kan Jaappaan rukutuu danda'u yaaluu ishee miidiyaan biyyattii gabaase. Yaalii sabbataa fi dilbata irraa gaggeeffaman kanaan misaa'iloonni hanga fageenya kiiloomeetira 1,500 akka dhukaafaman KCNA hereera. Ta'us yaaliin kun qajeelfama kaawunsilii nageenya Yuunaayitid Neeshin kan cabse miti. Kanaan dura qajeelfamoota kana cabsuun Kooriyaa kaabaarra qoqqobbiin ciccimoo akka kaa'aman taasisee ture. Yaaliin kun garuu hanqinni nyaataa fi rakkoon dinagdee utuu jiruu biyyattiin dandeettii meeshaalee waraanaa ijaaruu akka qabdu agarsiisa. Yaaliin misaa'ilaa kun mala ittisa eegumsa biyya keenyaa mirkaneessuu fi haleellaa humnoota diinaa kamuu ofirraa facciisisuu kan dandeessisuudha jechuun KCNA gabaaseera. Waraanni US akka jedhutti yaaliin kun Kooriyaan kibbaa xiyyeeffannoo ishee sagantaa waraana guddisuu fi biyyootii ollaa akkasumas hawaasa addunyaaf wantoota yaaddoo ta'uu irratti akka goote agarsiisa. Dabalataanis US hojii waayiloota ishee Kooriyaa kibbaa fi Jaappaan gargaaruuf gootu ciminnaan akkatti fuuftu himeera. Waraanni Kooriyaa kibbaa gama isaan dhukaasota yaalii kana irratti gaggeeffaman abbootii taayitaa basaasaa US waliin ta'uun gadi fageenyaan qorachaa akka jiru himu miidiyaan yoon haappi gabaaseera. Aangaa'onni olaanoo US Kooriyaa kibbaa fi Jaappaan adeemsa Kooriyaa kaabaa hojii nuukileeraa dhaabsisuu irratti mari'achuuf torban kana wal argu jedhame eegama. Manni marii nageenya Yuunaayitid Neeshin Kooriyaan kaabaa misaa'ila baalistikii jedhaman irratti yaalii akka hin gaggeessineef ni dhoorka. Manni marii nageenyaa Yuunaayitid Neeshin Kooriyaan kaabaa misaa'ila baalistikii jedhaman irratti yaalii akka hin gaggeessineef ni dhoorka. Manni marichaa gosti misaa'ilaa kun kanneen misaa'ila kiruus jedhaman irraa hamoodha jedhee ilaala. Sababbiin isaa misaa'iloonni kunniin isa kaan caalaa saffisaan balali'u, boombii cimaa baachuu fi miidhaa guddaa geessisuu danda'u. Misaa'illi baalistik kun rookkettiidhaan kan hojjetuu fi fageenyaan ol dhukaafame sana booda gadi bu'uu kan danda'u yoo ta'u, misaa'illi kiruush ammoo motora jeettiin kan hojjetuu fi gadi siqee kan balali'uudha. Bittoteessa keessa qoqqobbii irra kaa'ame kabajuu dhiisuun Kooriyaan kaabaa misaa'iloota baalistikii kan yaalte wayita ta'u kunis US, Jaappaanii fi Kooriyaan kibbaa mormii cimaa akka kaasan taasiseera. Kabajamtoota dhaggeeffattoota sirrii FM miidiyaa oduun sa'aatii kanaaf qabanne kanneen hangamaatti hordoftan turanii oduu birootiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.